Anis miidhamee irratti garuu lookaalii gatiin ta'ee fi yuunivarsiitiin baradhu lookaalii gatiin ta'ee fi manatti deebi'ee waan fudhee waan na fayyadee keessaa fi hiriyoonni koo wanti isaan miidhamanii bassoo, akaayii, waan akka chiipsii, ifan cuukkoo. Daa'isa kan nagaa keessanii an nagaa kiyya maqaan kiyyaa baga gara kiyyaa kee TV chaanaalitti nagaan dhuftanii warri kaan dura viidiyoo adda na beeksisu yoo ta'e harama kontentii biraanii ijoolleef barbaachisaa miibii sarchii godhanii dhabanii re'eetan waan hin yaade waan na barbaachisu garuu tun badiin deeme garuu gatii dhiyoo ta'ee fi xinnoo baradhees xinnoo miidhameef kan irraa bare namoonni biraa akka isaan irraa baranii fi waa'ee yuunivarsiitii gaafa deemtanii irra caalatti reemidiyaaliif fireeshmaan koorsii warra fudhattanii warra dabartanii fi warra reemidiyaalii gaafa deemtanii waan achitti isin barbaachisu waan naannoo mudatee hiriyyoo tokko mudatee isaan gaggaafadhe isaan irrattis argee rakkatanii garuu waan isaanii tu rakkatanii darbanii isin immoo akka hin rakkanneef balleessaan tokko balleessi akka hin balleessinii fi viidiyoo kana isinii qopheessitin jira. Yoon gad jedhee dubbisee fi kontentii akka hin raaffanne xaafeetanii kanaafuu nuuf kolchaa jechaa waan afursanii qopheessitin jira. Amma gara viidiyochaatti deemna. Tokkoffaa qurfii. Qurfii jechuun akkasii jechuudha yookaan gaanii jedhan akka kanaa. Innis faayidaan isaa lookaliin keessanii yoo akka kanaa ta'e jechuudha. Lookaliin keessan kanaadha taananii akka isin itti qollaftan isin fayyada. Garuu lookaliin biyya tokko akka kanaas ta'uu danda'a, akka isa kanaas ta'uu danda'a. Innaa yoo akka kanaa ta'e qurfii itti qolloftu. Inni kan inni fayyidu kanaadha. Maaliif akka ta'e faayidaan isaa qurfichaa kan ittiin qolloftan sanii jedhee maqaan lookalii keessan kaawwattanii waan kophaa ofii keessan dookumentii illee dookumentii keessa kaawwattu wantoota adda addaa wayyaa keessa kaawwattu qollofuu barbaachisa sin beektu waa'ee isaa sinittiin himu isa gaafa qormaataaf galtanii agartanii deematan yaada isa qulfii namni baay'ee kan irraanfatu qulfii achitti deemnee binnaa tokkoon keessan anuma achitti yoo hin bitinaan jedheen sun gorsa sababiin isaa qulficha gaafa achi deemnee binneettanii biyyicha hin beektani biyya san itti guddatan dhalattan sin ga'uu dhiisuu danda'a biyya fagoo sin ga'uu danda'a biyyicha hin beektanii suuqiinsi akka jiru hin beektanii guyyaa jalqabaa qollofuun guddeetaadha. Nama achi keessaa waan beektanii guyyaa tokkotti namni 6 guutuu danda'a doormi tokko keessa yoo doormi nama 6 fudhate ta'e. Kanaafuu achitti bituurra malatti bituu wayyaa qarshii keessa isinii qusata maatiin keessa isinii bitaa akkasitti ta'ee isaanii baasanii isinii bitu salaattan immoo seebii godhatte jechuudha. Kanadha inni tokkoffaa lamaffaatti ceena. Inni lammaffaa immoo anis miidhamee irratti garuu lookaalii gatiin ta'ee fi yuunivarsiitiin baradhu lookaalii gatiin ta'ee fi manatti deebi'ee waan fudhee waan na fayyadee keessaa fi hiriyoonni koo wanti isaan miidhamanii bassoo, akaayii, waan akka chiipsii, ifan cuukkoo waan akkasii jechuun nyaatamuu danda'u galgala fa'aa ta'essanii waan nyaachuu dandeessan namoonni baay'ee fudhatanii deeman nama barbaachisu faayidanii nyaatu. Basalee dhiironni gonka fudhatanii bakka oolan. Sana hedduu ispoortii ta'e duwwaa bassoo fudhatee deema baay'ee si barbaachisa. Waan hiriyyoo tokko irratti isaan ta'e isinitti hima. Fidatanii dhufnee asitti maatiin beekanii gaafa namni isin ilaatu kan namaan nyaattu isin waan qabdan taanaan hin dabbara. Bituu deemanii bitataniiru. Maaliif lookaalis gatiin ta'eef itti agarsiisa rakkina qabu garuu jechuudha. Birri isaaniif ta'e. Amma birrii akaayii sana bitutti to'achi fidattee ta'ee mana birrii qusatta turte. Kanadha. Ammoo sadaffaa. Innis hundi keessan kan sabeettanii fi namni irraanfanne hin deemne garuu irratti baran tokko balleessu. Ansoolaa, birdilibsii fi tiraanzarkii. Birdilibsii tokko gahaadha. Ansoolaa garuu 2 fudhaa deema. Sababii itti 2 fudhatan sanitti hima. Waa dhuguu dandeessu. Soft diriinkii. Waan adda addaa waan fayyadamtan jiraachuu danda'a. Halkanitti amma waa dhugdanii irratti dhangala'a. Isarraan bultanii hin jijjiirtu. Jijjiiruuf immoo yoo tokko jiraate malee baakaappii jijjiiruu hin dandeessan. Kanadha miidhaansa. Isaa fi 2 fudhaa deema. Kan jiru sanaan tokko fudhattanii deemuu hin dandeessu. Akka sirriitti dhangala'uu fi irratti fayyadamuu dhiisudha. Garuu hin dandeessu taanaan 2 fudhaa deema. Dandeessanii hin sannafiina. Warra fireeshmaaniif. Xinxaqama sanaanii warra siinanis ilaaluu dandeessu. Inni sarratti isinii dabalu
Amma wayyaa. Ani xinnoo fudhee deemeen ture garuu lookaaliidha. Akkasiin jedhee jalqaba irratti deebi'ee fudhachuuf naaf salphaadha. Garuu hiriyoonni koo hin barbaachisu amma ta'e jedhanii fidan hin dhufan. Achi gaafas ga'anii akka yaadan ta'uu dide wayyaa isaan barbaachisaa. Wayyaa amma miicuun hin cimaa. Waa'ee wayyaa miicuu saamunaa akkasatti dhimmu booddee isin dhufa. Jalaa baay'ee miidhaman. Wayyaa caammaa dhiisanii dhufan jechuudha. Barana gaafa dhufan garuu shaanxaa guutanii nu baachisaa ba'anii. Innaa kun baay'ee barbaachisa. Warra fireeshii riimidiyaalii. Warri siinanii mashiin beektu sun fayyadataan garuu fayyadamuu dandeessu. Inni afuraffaa fi isa dhumaa. Innis wantoota achitti barbaachisan keessaa tokko saafaa, baallii yookaan immoo jarkaanii. Sababii isa sanitti iddoo an baradhu bishaan babbadaa. Bishaan babbaduu irra inni baalliidha. Bishaan badiinsa baaldiidhaan kaawwachuuf yookaan immoo jarkaanii kaawwachuuf. Waa'ee bishaanii kun nu fureera. Saafaa immoo yoo iddoo wayyaa miiccatanii akka kanaa ta'uu danda'a. Hanqinni akka kanaadha. Kan biyya biraas akka kanaadha. Innaa kuni gaafa wayyaa irratti miiccamu simintoo jettee fi wayyicha hin fixa. Irratti gaafa sukkumtan. Smuuziinti hin fixa wayyaa. Lammaffaa saamunaa sun hin qusatu. Wayyaa gaafa miiccamu kan fayyadamutti hin sukkumtaa. Saafaa sadiitti bituu miicite hin sukkumtaa. Achi isa kana irra sukkumtee isa kan gaafa dhi'uutti suma kana irratti immoo kan baraa sukkumta. Kun warra akkanaa miti. Hin sukkumtaa. Hin lollaataa saamunichi hin darba. Saamunaa baay'ee tokko fixa ijoolleen baay'ee rakkachaa turan. Garuu caatee jira ture. Hin binne deemnaa miiccisiise akkuma jalqaba galleeni ilaallee hin binne nuun jedhee. Bishaan 50 nu irra ga'ee jiran keenya 50 binne lammaffaa saafaa fi baallii birrii 300 dhufee 50 lamman isaa nuu danda'e. Inni baay'ee barbaachisa. Garuu kan inni ta'u manaa fuutanii deemtu. Achitti ijoollee dormii wajjin walii galtanii bittu. Saafaa baallii yookaan immoo jarkaan immoo intanaaf jechuudha. Inni biraa immoo finyoo. Isa immoo sanitti himu. Wayyaa miiccatanii bakkee hafamaa. Galgala galchitanii iddoo kaawwatan hin jiru. Teebiliidhaa. Sireedhaa. Iddoo haftan hin jiru galgala. Nuun garuu waan nuun goonee akka kanaadha. Finyoo binnee finyoo kun meetira 5. Kan isin barbaachisu yoo baay'ate akkasii yoo baay'ate meetira 5 akkasii meetira 5 meetira 10 meetira 15 meetira 15 jechuun shaniini birrii 75. Walumatti bakka birrii 80dha. Birrii 80 mamna nama ja'a taatanii akka birrii 15 guutaniyyuu hin ga'a. Finyooni baay'ee isin barbaachisa. Wayyaa miiccachuuf jechuudha. Kan biraa immoo gaafa deemtanii waan hin jalqaba irratti raanfadhee saamunaa, buruushii, wantoota xiqqaaqqanii jechuun wantoota xixiqqoo ta'an buruushii achittiin bitadha. Rakkina qabu manaa ta'e dhiisina. Manaama bitadhaa deema. Achi deemtanii buruushii ilkaanii fakkeenyaaf achi deemtanii guyyaa jalqabaa doomii qabattu yeroo qabu taanaan galmooftu kan achi buleessaadha. Suuqiin beektanii ijoolleen beektanii garuu achi beektanaan ittiin boorashachuuf ganama kaatanii giddeetaa isin barbaachisa. Buruushii ilkaanii saamunaasaas saamunaa mooyyaayyuu akka deemtan fakkeenyaaf shaaworii galuu barbaaddan yoo ta'e bakki irraa buutu jettee fi saamunaa isin barbaachisa. Saamunaan binnee taanaan nama beektan hin jiru achi keessatti suuqiin eessa dhattanii gaafachuun haalaadha isinitti cima. Nagartuu gaafuma deemtan jechuun namni tokko sodaachuu danda'a nama gaafachuus. Nama gaafattan illee dhabuu dandeessu. Kanaafuu fudhattanii deemtan garuu konfidensii maanii gaafattanii dhiqattu. Inni har'a isin qopheesse referensaa kanadha. Warri isinitti tole like, share, subscribe godhaatii warra isinillee siinalii taatan yookaan immoo ganaadha yoo ta'e hiriyoota keessan barana deemanii fi share godhaa fi isaan baay'ee fedha. Warri isinitti tole like godhaa, share naa godhaa, subscribe godhaa. Chaanaalii kana goonaa. Amma viidiyoo isa dhufutti kan irratti isa dura waan jechuu barbaadu gaaffii qabdan waa'ee gibbii irratti waan barbaaddanii jechuudha. Waa'ee barumsaa kun akkamtu baratama naamni barbaaddanii barsoota gaafadhee ta'e ofii gosan beekus sana ibn irra jiru taanaanis
Isas isinitti hima. Ijoollee achi maatii illee ijoollee ergatan qabu taanaan gaaffii itti dhaabatee koomentii jalatti naa barreessaa. Naannoo gaaffii keessanii viidiyoo isiniin hojjedhaa. Amma ijoollee warri qabxii gaarii fiddanii dabartanii baay'ee gammadanii warri miidiyaalis tokkumadha. Baay'ee gammadanii amma viidiyoo sattaanutti